natti yaadatamaa. Samiirraa gad buutee ati taatee namaa kan fayyisuuf dhufte sirratti yaadus hamaa. Qomoo hedduu dhiistee nuuf kennuuf jaalalaa oolaa isa badeef ofii taatee falaa. Kabaja kee dhiistee teessoo kee irraa buutee bilisa nu baasuuf du'a keenyaaf duutee caba keenyaaf cabdee saba keenyaadhaaf lafatti kan kufte fayyina keenyaafis dirra kee luqqiste natti yaadatamaa. Gandillaati baatte dhugaatii hadhaawaa dheebuu keenyaaf dhugde kufaatii kee ilaalee keessi koo nagadde gaafa sitti qoosan waltajjii gubbaatti darbannaa tuffannaa daandii fannoo irratti guyyaa gaafa sanaa guyyaa gaaf jimaataa jaalala kee argee onneen koo dha'ata natti yaadatamaa. Akkaman dagaddaa gidiraaf dhibbuu kee fayyisuuf jettee kan dhabdu ulfina kee madaa'uun qaama kee reebamuun kee hundaa anaaf kennu bari bakka teessoo guddaa. Ofii du'a duutee du'a koo hambisuuf dhiinni kee lolees bartuu na fayyisuuf bakka duraa sanatti na deebisuuf jettee du'aan godhowwachuuf kanatti dhiphatte natti yaadatamaa. Uffata kee baasuun gaafa rukkutanii qaama kee mizmaraan gaafa rukkutanii mataa kee qoriidhaan gaafa waraanamu fuula kee gubbaarratti gaafa tuttufamu gindillaati baatte ulfinni fannichaa gaafa rukkutanii mataa kee ulichaan natti yaadatamaa. Dhukkubsachuun kan kee dhukkuba koo haqxee madaa koo fayyisuuf ofii kee rakkattee seefiin cinaachi kee waraani gaafichaa miidhamuun qaama kee sababa reebichaa illeen fuula keetii anaaf kabalame harki kee duubatti finyoodhaan hidhame natti yaadatamaa. Dhiinni kee qulqulluun gaafa dhangala'u uffannaan qaama kee gaafa sirraa ba'u hattoota gidduutti gaafa fannifamte alangaa garlamaan gaafa rukkutamte boochi haadha kee deessuun haadha hundaa gadda isheen gaddite gaddoota gurguddaa tokkicha ilma ishee tokkicha ilma waaqaa gaafa fannisanii osoo qabu haqaa akkaman dagadha gochaa kee hundumaa natti yaadatama yaa Waaqayyo uumaa galanni Waaqayyoof haa ta'u.